السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشماء أركفونه قافي لا مكيسا تكفى إيمون جزيدة ولا مي أكا أما فولرتي به إسنتي ملتشودا يعني جزيدة ولا مي بكما ونسي إلى لاتن أدان كتير الردفة نم تكو إسا فدا نم نجارين إسا أكاس فدا نم نجارين مو يروم بالبلا مي كيسا غالي إيمو كيسا غالي لالو برباد إفاس نيفته فكنيا في جزيس ني بالبلا مي yoo Facebook alaalattan addaan kutee imoon ferra keessa gala namni tokko isa barbaada gariin immoo gizuma bilbilame yoo imoo keessa gale malee sagalee malee yoo imoo keessa gale malee argu garuu nuti kan hedduu fayyadamnu yoo keessa galee ilaalle itti fayyadamna kan lamaan isin agarsiisa kottaan afaan bu'a kana godhachuudhaaf gabaabaadha settingii bilbila keessanii keessentanii kuni garuu waan hedduu fayyada asitti notification gubbaa kana dhufuu isin fayyada garuu isin immoo kuno bakka notification jedhu kana setting keessa sentanii isi keessa sentanii akkaanti gizee keessa sentanii asirratti wanni banaa jiru isiniif dhufa garuu isin immoo bakka more jettu kan rukuttanii qaxxitaan maaf isiniif akka galu jedheetanii gizee inni akkanatti dhufee ka'ee obsaan eeggadha kuno gaara gubbaa xiyya wayii jirti isaan xiyyatti qabe kana isii akkana rukuttanii all isiettu kana isi gadi irra kana kaa'attani sana booda aappiin hundi akkaanti isiniifa keessa barbaadaniiti isin keessa barbaadanii inni cufachuu feetanii akkanatti cuftani kuno inni banachuu feetanii immoo akkanatti bantani isin ifa isiniif ta'e inni cufachuu feetan akkanatti cufattani fakkeenyaaf yoo cufattani amma mee imoo amma yeroo waa lalaqe kanatti naa baha gan yoo cuftan immoo bahuu hin danda'u jechuudha. Ifa isiniif ta'e gizee miseejii namni isin ergeessa akka inni gaara gubbaa gadiin haranne wanna hunduu asitti cufuu dandeessanii kunoo akkaan cuftanii akkana baratanii imoo qofaa miti wanna hundaayyuu inni cufachuu feetaniif inni cufachuun feene isiniif galeera jedhee yaada obboleewwan kiyyaa yoo isiniin galleellee irra deebitanii gaafatanii garuu qaxxitaadha kun isiniif gala jedhee yaada. Kan ittaanu immoo YouTube chaanaalli kuni ganaa sabskraayibii 41 malee hin qabu addisiidha. kanneen duraan riyoo shaafirratti na hordofaa jirtan illee asiin kana seenaati subscribe godhaa akka inni kunoo kanneen immoo dhaquu barbaadan kunoo asiin naxxanii galatooma akka inni kuma guutuuf